انجينا بكتوريسين، انجينا بكتوريسين it is clinical syndrome deja it is clinical syndrome jechun sign ida bi symptom hitu kai kai sa kabu by episode or paroxysm of pain or pressure in the anterior chest malaton sa ijon kan kupika kupi dan bekama episode or paroxysm of pain jechu kupi ka wachu dan jechu continuity in bekamu yero hunda kupi dani or pressure in the anterior chest dibada kaise jira chesti tan gara khaisatin itti ulfata dibba gaba angina pectoris janin era kokana tan causinsa sababnisa it is usually insufficient coronary blood flow coronary blood flow jechuun ujumon dhiiga onne daraabsitu tishu onne tana isin coronary jennuun suni yoo dhiinichi hin dabru sun gayaa ta'uu baate koozinsa isa kana yuushaali dhiini kun yoo gayaa raabsamuu baate insafishanti filooyin kun maal fida dhiini kun yoo gayaa ta'uu baate yeroo raabsamu san dikiriisd oksijin sappilaa hanga oksijinii bakka san dhaquu ni xiqqeessa toomiit an inkiriisd maayokaardiyaal dimaand for oksijin myocardialin tishuun suni oksijinii hedduu gaafachuu jirti in response to physical exertion or emotion or stress sababa namtichi sochii godheef myocardialin sun oksijinii hedduu gaafachuu jirti garuu coronary blood vessels suni dhiiga gayaa raabsutti hin jiru kanaafu oksijinii hanga tishuun sun gaafattu san dhiheessuufi waan hin dandeenyeefi mallattoon kun namticharra mul'ata causing samal jenne insufficient coronary blood flow dini kayan yonif ya obati coronary kaisa yero khana oxygen in hanga bakka sanda kos litika ta jechu in other word kharab ratin the need for oxygen exceeds the supply hanga oxygen iqamni barbadutu hanga dakabu jiru rajal hanga sela oxygen qaamni gaafachuu jiru saniitu hanga oksijinii bakka san dhaqqabu jirurra heddummaati kanaafuu namticha dhukkubbiin itti qabamti jechuudha severity of angina is hammeenyi isa kanaa maal irratti hundaa'a seeti hanginni walirra severity qabu based on precipitating activity wantoota isa kanatti hammeessan sanirratti hundaa'a and it is effect on the activity of daily living akkasuma maasi iba dhukkubbiintuni daily living activity kanarratti iba isen tun fidu jirtu dalagaa dadhabsiisu sochii guyya guyyaa kana isa danqu wantoota isin irraan geessu kanarra hunduune sivariitii isa lafa keenyu sadarkaa kanarra jira jennee walaman kana irratti hundaa based on precipitating activity and it is effect dhiibbaa wanni sun qabdu pathophysiologiin isaa akkami anjaayinaan kun it is usually caused by atherosclerotic disease atherosclerotic disease jechuun artarii san keessa yooniif plaking yookaan ammoo trombasii waachi keessatti luumenii san keessatti jiraatee karaa saniin oksijiniin dhaquu danda'a dhukkuboota artarii san miidhuu danda'a saniitu isa kana fiduu danda'a kooziinsa almost invariably irra caalatti osoo garagara hin baafne angina is associated with significant obstruction of major coronary artery anjaayinaan kun
akka walii galaatti cufamuu koronarii artarii guddaan inni sun cufamuu irraa kan ka'e mallattoon tunduuti akka walii galaatti osoo garagaran baafne. The characteristic of the various types of several factor characteristic in that is amalli inni qabuus taayipii isaarra garagara taayipii soof anjaayinaan ilaalla amalli inni qabu garagara several factor are associated with typical anjaayinaan pain magaa wantoonni precipitating jennuun sun wantoonni isa kana precipitating factor warreen ta'e suni factor yeroo juu isa sani which associated with angina pain dhukkubbiitanaa wajjin warroottan hariiroo qaban tokkoffaan physical exertion dha. Physical exertion jechuun physical exercise jechuu sochii qaamaati takkaa waa daddalagu yeroo kana which can precipitate an attack akkamitti kaunsa isa kanaa fituu danda'a increasing myocardial oxygen demand oxygenii hanga silaaqaa myocardiumiin gaafattu san dabala sababa exercise kana myocardial oxygen demandiin ni dabala hanga oxygenii onneen barbaaddu tokkoffaan kana faaktari tokko kalammaffaadha exposure to cold qabbanatti bahuu jechuu qabbanaasaati lama qabbantitu maal godhi cold in which can cause vasoconstriction vaseline sun akka walii constrict ta'u godheeti and elevate blood pressure san booda dhiibbaan dhiigaa ol ka'a with increased oxygen demand akkasuma ammaas oxygeniin hangi inni qaamni yeroo san barbaaduusi ni dabala kanaaf artariin sun waaniif obstiraakshinii qabu oksijinii hanga qaamni kun gaafachuu jiru san dhiheessuun danda'u jechuudha. Ka tokkoffaadha eksersaayisii jenna. Ka lammaffaa ekspoojar tu kooldiidha. Ka sadaffaadha itiing heavy meal nyaata ulfaataa nyaachuu. Nyaanni kun maal godha which increase blood flow to the mesenteric area for digestion. Dhiiga kara digestive systemiitti deemu mesenteric area jechuun naannawa bullaansitti gaggeeffamu san dhiiga karaa sanitti deemu ni dabala yeroo nyaata kana nyaanne thereby reducing blood supply available to the heart muscle garuu dhiiga karaa masilii onneetti yaa'u san ni xiqqeessa yeroo nyaata nyaanne dhiigni karaa daajishinii deemu san turra guddaadha ka onneetti masilii onneetti deemu ni xiqqaata. Yeroo kana maaltu dhufa jechuu hanga silaa onneen oksijinii gaafachuu jirtu suni dabaleeti hanga oksijinichi dhaqqabu gatti qaataa jechuu ka biraa stress or any emotion provoking situation takkaa cinqii yookaan immoo gammaduudhaanii fi emotionummaan hundinuu provoke situation haala kana kakaasuu danda'a. Amma faaktarii nuti asii olii ilaallee tokkoffaan fiizikaal egzarshiniidha. Ka lammaffaa ekspoojar tu kooldii. Ka sadaffaa heavy meelii nyaachuudha. Kun ammaas istireesiidha. Inni itti aanu Canadian Cardiovascular Society Classification of Angina. Warra hawaasni Cardiovascular Society ka jaaman warreen onneedha. Warreen Kanaadaadhaa anjaayinaa kan akkamii qoodan they classify as kilaasii afurii qoodan isaan kun akkasumas activity evoking wantoota isa kanatti haasuu danda'an irra hundaa'anii kilaasii godhanii anjaayinaa limiittuu activity sochii dadhabsiisuu sochii daangeessuu dhaanis adda baasanii ulaagaa kanaan kilaasii godhan akka isaan qoodanitti kilaasii tokkoffaan prolonged exertion yooniif yeroo dheeraadhaaf waadalaiti ka sikka'u dhukkubbii san dhukkubbii egaa yeroo dheertu waadalaiti booda sikkaatu
activity limit kasingoni jechu nani da class 1 jani yero era dab delegi dukubin yo khatti khatu tali activity ta kolle limit ingoni jam class 2 jalat timal warren kam kani activity ni sa khanatti khatu working greater than 2 block block ilam all yodim jechun فوقي ثنا وني لما أوليو ألديمي ميلان هنگس يو ديمي خطة خب كوبينغو activity is slightly limit يعني هني واتي كوميد آجا كخاري بوتي دي هني واتي كوميد كلاس سري خان جانين working less than 2 block block إلى ما قد ديمي خرو كوبين اتخاذ يو تاتي block إلى ما هنگا خريفون ديمني وقتكم هوگا ديمني يو خط خاطو تاتي ماركت جاني نخان انجاينا لميتو اكتيفتي كوني خا دريبا هيجر ماركت ايدا كلاس فورين مينيمال او ريستيس تكو مكاسو سو يو خامو اسما ريستير جروتو اسما كان بقون نانتاو جروتو بكو بين خط خاطو كوني ما سيفر جاني دي. Isa kanan sifar janin kelas ya perang kanak kodal. Katianu type of angina. Angina kuni. Gosa kap. Gosti sa ini toko fa stabil angina janin. Stabil je cun. Kuni ka dapat ada. Specific murtawa ada je cun. Predictable and consistent pain. Kuni كيروك أبو أكاسوماس دابتا خطأي دات أكارون exertion and it is relieved by rest هوكا سوچي قدن خنمك كأوفي هوكا بقنا قدن خنم راهو تو استابلان جاينا جانين استابلين مكوبي يرو سوچي قد سيكات يو بقنا قد موسر راهو تو غستي آن جاينا كنا هون استابلان جاينا جانين آن استابلينو Unstable angina kono maganza khabira pre-infraction angina janini yokhammo crescendo angina asni janini maganza sadinu tokum inni honi simple tamokar more frequently amma khasi ditibu ufi last longer than stable angina ise stable jenu sonira kadiri nagab hankini sirato the series A threshold of for pain kubitanan ibamunkuni it is lower and the pain may occur at rest kubin hammeni kubitana threshold jechun kun hammeni hammeni kubitana heddu cimada miti lowered garu pain intun hokka rest irana tijirulle itufu dandis كراكرومانا استابيلي فانا استابيلي دوجرتو استابيلين يو ريستي غودي ريليفتا ارا كوني امو يو ريستي غودي لي مكوبين ارا ريليفين تاتو يجو ان استابيلي كاسا دفا دا انتراكتابل او ريفراكتري ان جاينا جاني كانا مكوبي قوماتاني اوبسون دندني interactable لو خاري فراكتوري انجاينا فنجنو سيفر incapacitating chest pain لكوبي قوماتاني اوبسون دندي تكاثن نمني باعشون دندي ساني ريفراكتوري انجاينا جاني غستي افرافادا variant انجاينا جاني variant انجاينا كوني مكانسا كبيرا prismatal angina janini kuni ad khanira pain at rest yero bukonna rajiru kubin egalti with reversible sct segment elevation sct segment elevation jechun ecg ratti pq r scg SC خنافي تيجدو
sararri isaa wal fakkaachuu qabu. Yoo ol ka'e inni kun SCVT segmentiin kun yoo ol ka'e namtichi kun baariyaan tanjaayinaa qaba jechuudha. Too tobii koziin isa kanaa maali jedhamee yaadamaseeti koronarii artarii vaasoo ispaasmi vasiliin suni walitti humnaa ol konistirikti tahuu sanirraa dhufa jedhamee yaadama. Kanaaf vaariyaantii anjaayinaa jaaniin. Gosti biraa saayilanti iskeemiyaa jaaniin. Kun egaa callisaadha. Iskeemiyaa jechuun tishuun du'uudha. Objektiiv evidensi of iskeemiyaa yoonii fi qoranne qorannaadhaan isa kana iskeemiyaa akka qabu tishuun karaa silaadheenitti deemuu sun durisii sun du'uu ni agarra. But patient report noo simbitamu namtichi mallattoo tokkollee ofirratti hin argu. Kanaaf saayilanti jedhaniidha. Nuti yooniif qorannee irratti ni garra. But the patient report noo simbitamu. Inni biraa atypical angina jedhaniidha. Atypical angina wantoota asii oli dubbanni kanaan hidhata kan qabnee fi it is not associated with the listed factor. It may occur at rest. Yeroo namtichi boqonnaa irra jirullee ta'a qabdu waan irraa qabamees tan beekne atypical jaaniin ka addan bahin sababa biraatiin ka dhufuu danda'u jechuudha. Clinical manifestationiin isa kanaa maali? Mallattoon anjaayinaadhaa kun peenii qaba. Dhukkubbiin kuni poor localized bakka isin irraa kaatu bakka xiqqoo irraa kaati poor localized yookaan immoo namtichi bakka tanaan dhukkubaan beeku. Dhukkubbiin tun radiate to the neck mormatti karaa mormaatti transfer taate akkasumas jaw a'ama a'amni kunis wajji dhukkuba shoulderiinis gateetii ceekuun tun wajji dhukkubbii akkasumas inner aspects of upper arm harka kanarraa garri olii kun jechuudha. Gara keessaatiin inner aspects inni gara keessaatiin bobaa jalatti asaanu kun harki kun ni dhukkubaa jechuudha. Usually harki kun kamii left armidha. Harka bitaa asirraa eegalteeti asiin ol deemtee neekiidha jaawiidha. Shuldarii kana dabartee asiin kwaangi kun waliin dhukkuba jechuudha. Asirraa kaatee kana ol deemtee asiin kunis waliin dhukkuba kunis asiin hanga asiitti. Mallattoon isaa tokkoffaan kana. Kabiraa feelings of indigestion to choking. Nyaanni irraa bullaa dhabuu akka waan nyaanni as keessatti hudhee jiru santutti dhagahama. Namticha kanatti indigestionitti dhagahama. Pain isaa ta'a akkami? Pain is often feel deep in the chest. Qomatana keessa gadittiif dhagaa. Behind the upper or middle third of sternum, retrosternal area. Sternumii kana gara duubaatiin achi duubaan dhukkubbiif dhagaa. Ta keessatti. The patient often feel tightness. Yeroo hunda maaliif dhagaa? Tightness. Qofti kuni itti rakkachuu. San ofiin dhagaa. Kabiraa maal jaa? The patient with diabetes mellitus may not have severe pain with angina jaa. Dhukkubbii tana severiin qabu jaa warri DM qabu. Why? Sababni. Sababni saagaa? Warreen DM qaban due to DM complication neuropathy jira. Sababa neuropathy qabuuf pain san sensi godhuu hin danda'u. Severity pain sanii ittiin dhaga'amtu. Kanuma isiin tun itti jirtu pain sun sirriitti waan ittiin dhaga'amneef may not have severe pain. Sababni isaa kana. Ka biraa mallattoon inni qabu shortness of breathing, pallor, diaphoresis. Diaphoresis jechuun ni hokkisiisa.
namticha kana. Dizziness si gaba or lightheadedness mataa dhukkubbii sasalphaa gaba lafti ni mummartiini nausea and vomiting kanas ni gaba. An important characteristic of angina amalarra amalli beekamaan anjaayinaan qabu is that it abates or subsides with rest or nitroglycerin. Anjaayina jechuudha takka yerooniifi resti godhe yookaan nitroglycerinii fudhatee irraa dhaabbachu. Decrease it. Abate means minimize it. Minimize or subside it. Tokum. Get the case. Characteristic in this yabu ikamankan. Management is a medical management in angina da. The objective of medical management of angina is wasadi. Ammaga rakonsimali yene refu oxygenin hanga gejiba muteka jen. Oxygen supply in tekaje akkasuma oxygen demanding guddaje tokofa oxygen demandi kana kaini gafa to kana gatike isu kayon kenya kajal kaba kalama fada oxygeni ana rufusan supply dabalu fala isesani objective management angina da tokofa decrease oxygen demand of myocardia hanga oxygen isim gafattu sani katikeisu kalama fa to increase oxygen supply hanga oxygen isida dakabu sani dabalu. Medically this objective are meet through pharmacologic therapy dawadan isakana galmakhenya kana gabudendi and the control of risk factor on total risk tan kaisa kana ka hasu den den san towa chudani gal makhana gaw den den pharmacologic therapy sa dawan among the medication used to control angina dawale angina kana towa chu bitifa yedamu kaisa nitroglycerin beta adrenergic blocking agent calcium channel blocker and antiplatelet agent dawale nuti tifayedem hanga khan nitroglycerin beta adrenergic blocking agent calcium channel blocker ifi antiplatelet agent amaga antiplateletin akam gud nitroglycerin nitrates remain the mainstay for treatment of angina pectoris. A mainstay in isakana. Chel kamni kabura isakana angina pectoris kana treat koruda. A vasoactive agent ida nyohuni. Vasoactive agent jechun vasilizani active goda. Vasilizan active goda. Nitroglycerin kuni. Nitrostatin, nitrolevin, nitrobid, IV, isankun. It is administered to reduce myocardial oxygen consumption. Myocardial oxygen is heddu kanyane budu. Which decreases ischemia and relief pain. Yoro oxygen hanga isin nyato sangati keise innuhun. Ischemianis tishun duun sunis oxygeni dabde sunis gatte kata ukubin namticha dagamtu sunis rawa yuti yechu. Nitroglycerinin primarily dilate vein jalkaba vein ida dilate kudu nitroglycerinin and in higher dose also dilate artery dose insayu dabalte kasumas veini kofosontain artery le dilate kudu tanda kana ko sawo ko restriction itil rakon su yodu fujirate ni foroje nitroglycerin kabira beta adrenergic blocking agent
beta blocker orange jennuun such as propranolol or indiral metoprolol or liprosar or toprol and atenolol appear to isaan kuni maal godhan reduce myocardial oxygen consumption akkasuma isaan kuni isa hanga myocardiumin tishuu nonnee daasuni oksijinii nyaattuu gattiggeessan maal godhuudhaan by blocking beta adrenergic sympathetic stimulation to the heart beta onne irra jiru sanii sympathetic stimulation isaa block godhuudhaan yeroo block godhan maal godha inni kun foorsiinsaa gattikkaata relaaksii godha jechuudha kasadaffaadha calcium channel blocking agent calcium channel blocker warreen jaaniin yookaa calcium ion antagonist kun have different effect ja isaan kun effectiin isaanii kaaddaati ja kaan irra some decrease sinoatrial node automaticity hammi tokko snod san hanga isiin daddabartu san gattiggeessa ja and atrioventricular node conduction kun AV conduction idha gattiggeessa ja inni hullamaan gattiqqaachuu maal fida resulting in slower heart rate heart rate suut akka deemtu godha decrease in the strength of the heart muscle contraction humna masiliin kun ittiin contract taatu saniif jabeenya isaa san gatti qeesuudhaan karaa saniini rakkoo san furu warreen tokkofaan hydroglycerinidha lammaffaan beta adrenergic takka beta blokara sadaffaan calcium channel blokaridha inni biraa anti platelate and anti coagulant medication warreen suni aspirinii fi heparin kuni gaayoo karaa keessatti kilootingiin jiraatte kilootingii san furuudhaafi faayidaansa yoo sababa kiloot ta'eef dhiini karaa kan taree saba sanii yoo cufame cufaa san duraa banuudhaafi warreen dhiiga qallisan isaan kun aspirinii fi heparinin aspirinin asetaali saali saali asidiidha inni kun waa lamaatti dalaga akka anti inflaameeshiniitti isii dalaga aayirdoozii yoo goone warreen bilattiinarra jiran keeysaas ni jira warreen dhiiga qallishan san keeysaas ni jira ka biraa oksijiin teraappii oksijiinii kennuudhaafi namticha furmaanni anjaayinaadha hanga kana inni itti aanu myocardial infarction dha myocardial infarction jechuun kun egaa adeemsa it refers to the process by which area of myocardial cell in the heart are permanently destroyed adeemsa eeriyaan tokko takka naannoyni seelii myocardialii onne irra jiru guutumaa guututti itti badu saniitu myocardial infarction jaama akkami baddi seeliin tun bakka sanii myocardialiin kun akkami baddi as a cell are deprived of oxygen seeliin hukkaa oxygeniin hanqate deprived means insufficient jechuudha hukkaa oxygeniin hanqate deebuu oxygenii tana hukkaa qabaate iskeemiyaas developi warrichi gadii suni oxygenii waa hin arkanneef tishuun duudhu cellular injuries occur seeliin bakka san jirtu ni miidhamti and over time yeroo keessa ga the lack of oxygen is resulting infarction or cell death infarction means cell death jechuu seeliin bakka san jirtu duudhu haala kanaani seeliin bakka san jirtu dhaba oxygenii irraa kan ka'e duu dandeessi oxygen kana maaltu dhoorka bakka san dhabu koozin isaa maali
causing sa tokofa reduced blood flow in the coronary artery dini coronary artery ke ise de mu ko tikachu sababa mali sababa wasa dihidi toko thrombus thrombus in ke ise ti umam kezi jiran ke isa parsanti se ti tamar rahanga sagal tama isa khan thrombus in kun vasospas vasoconstriction ene bra atherosclerosis atherosclerosis jechun artery san ke ise ti itte diga san ke ise ti plaquin formito atherosclerosis jechun yoni fi achi ke ise ti thrombosis wonin tahin wonni bira sclerotikin achi ke ise yoduste causing myocardial infarction dai tokofan blood flow yu gati gati je kalama fada decrease the oxygen supply oxygen in hangi isira ge jibamu jiru yo gabu evi hangi ga fatam yo urkai decrease the oxygen supply and increase oxygen demand in each case kezi tan khaisati imbalances exist between myocardial oxygen demand and the supply kezi tan hunto heisa maltu jurase oxygeni hangi gafatamu fi hangi bakka sanda kabu walingitu yeru mo hunda bore myocardial infarction cover e nyu fada to risk factor risk factor in advanced age umri mutachu gender diratau kabra dna warenga kuba sukara obesity warenga iti diga sani gai jatti fatin kufa mudonde especially warren body mass index in sani sodoma olkuti kabra high blood pressure warren dipa diga sani olka tevi lack of physical activity so chi kama warren intasibne dyslipidemia or hypercholesterolemia cholesterol in diga keisa yo bajati jechu high low density lipoprotein e lipoprotein ini taka cholesterol in gungo salama jir LDL lechu kun low density lipoprotein HDL ka jukun high density lipoprotein inni kuni warren high density kaban kuni faida gaban yo gabu arrakodu high density warre lowi hunammo bakka de manetti art hitte diga da kaysa da gan kaysa ni matara kanafu yo olka arrakodu kanafu risk factor in sani warre low density lipoprotein sani hun high ta heavy warre high density lipoprotein low ta kabra tobacco smoking alcohol OCP jechun oral contraceptive jechu oral contraceptive plus smoking warre wajinga kabra air pollution hala magalle sati carbon monoxide fa fi e nitrous oxide fa kabra family history of ischemic heart disease or myocardial infarction warren matin sani tanakab warren hangi kuni risk factor id akkami dufti sintun pathophysiology ni sakan disruption of atherosclerotic plaque in epicardial coronary artery plaque in yoni artery sankeisati khani sento tate takachi kheisati umamte clotting hedu clotting cascade chufu dadu fajitu chufu duba yelkaba chufa mezi hungu to gutu tin chufu wala karran chufamti sambo do suma dabala de muni total occlusion of artery du artery sangu to gutu ti chufu je plaque can become
unstable pelakin bakasane timatane suni become unstable ida kabakasane ndidi unstable je chun ka didimu yoka rapture ile tahu dendea pelakin sun woni chitti i wali kabami suni thaka at bakasane dimu le dendis and additionally promo thrombus zato kuluz artery hokani fi ni artery sanchufu yero plakin suni bakasani bukae diga wajin dimi oso dimu te artery heisa huga chifagati baka hiditi kati chufajitu it lead to myocardial infarction or necrosis uli baka ini chufesani achin tishun oksijini narkatu dini ni sachin debruvi uli du adufti ischemic cascade days of heart cell near the occlusion uli necrosis in suni akam tahu egala tishun baka sanjirtu selin onne da ta baka sanjirtu ni du tijechu a collagen scar forms and the apoptosis apoptosis jechun selin ifif of nyachu bakasan wanchu fesan nibale isine jetet selin waran tergiti yero san bakasan warani ro ragge fame godani sa umama samboda isisanille selin daite sunile gimsiti garu iskari sanir rahankae irreversibly himfayitu jechu amma ga so sura tanarra myocardial infarction in asigadin bakhana chufan jirti kanafu tishun nanaw khana jirtu huni duthe jirti tishun nanaw khana jirtu isi san yunif addabafne lalle kanatati akana gurratunte amma ganan tichi maltu tidage amma siver pain tidage kubi komarra kana tarka khate oni tau clinical manifestation in samali malatto linza nantichi wonni kapu pain ka pain in sa ta akami sadani tasa e galti not relieved by rest or nitrate hallmark bokonna godus nitrate fodotus irrawoyutu pain into clinical manifestation isa khiza pain in namtijasani irrawoyutu yonif bokonna godes yo nitrate fodotes tu rata per alte e pain is a sudden ida not relieved by resting rested on rawoya hallmark is a baki sin itar come to ace common location is a substernal ida sternum jala yuhari tros sternum radiating to neck jaw arm or to the back amagara garuma tarifu rawani ni kabdu khoni ma duwa tille kara duwa duwa tille radiate to dende khona ma kharefu ragara garuma oni ni kabu may occur while patient is active or at rest or asleep or walk fedu hada laga jiratu fedu habu konna jiratu fedu harafu fedu ademu egalu dandi my cardiac infarction usually last for 20 minutes ukubintoni usot randa banne
دقيقة دي دمار رتو رتو دي pain zone myocardial infarction ايدا غمنا اسيفاسي غرا فول دروا خنا غمنا استيمو دنديسي خرنا استيمو دنديسي اسين اللي قديمو دنديسي غرا دوباتين اللي اسين كده كامو دنديسي other sign and symptom other sign and symptom toko shortness of breathing kaba dyspnea tachypnea kuniga tachypnea itu respiration in yol kae crackle udah gifatte sagale crackle dagaya taka waraka cecap sani kabira pulmonary edema le kaba abaju dande pulmonary edema itu ita usomba nausea and vomiting kaba cool clammy diaphoretic cool and clammy yechu kabana waji lafa kamisa kabana wada lafa ada urkwa kaba and the pale appearance chola gari in the graph peripheral vasoconstriction the ceiling nano fagenya rajuru constricti peripheral vasoconstriction tachycardia gabachu denda bradycardia all cause and this gabus and this dysrhythmia rhythmia is normal fever headache visual disturbance altered speech visual disturbance jechuun ijaan itti warquu hin danda'u altered speech jechuun dubbiinsa ni jijjiiramti altered motor function sochiillee godhuu hin danda'u further change in level of consciousness level of consciousness hanginni beekuu isaallee ni jijjiirama jechu wantichi koomaa keessa seeni other sympathomin kabira discomfort and palpitation onni isaa kana keessatti palpitation if dhaga palpitation jechuun abnormal sensation namtichi ofiif of dhaga kabira S3 S4 and new onset of murmur abnormal heart sound dhagayamu eegala sila S3 during exercise malee dhagayamu normally S4 in dhagayamu waaw kuni garuu S3 daaf S4 in akkasuma khabiraallee dhagayamu jechuu increased jugular venous distension veinin jugular vein jaaniin kuni ni iitaw distendi taa jechuu akkana akka dhaabbata blood pressure ni jijjiirama decreased urinary output angefin minchaayinni baasuu gatti kaata anxiety restlessness light headedness dhukkubbii mataa salphaa qaba diagnosisiin isaa blood pressure ni jijjiirama jedhu reefu tachycardia jedhu deebinee bradycardia jedhu deebiyee dysrhythmia jedhu yeroo inni ol ka'u isaanii BP gabbuuti walii faallagi yeroo hunda diagnostikiin isaa jalqaba hiistirii dha kabiraa physical examination laboratory test for example increased myoglobin ol ka hemoglobin osoo hin ta'in myoglobin kuni ol ka'a kuniga laboratorii dha kabiraa ECG dha ECG changes jijjiirama ECG irra garta medical management in goalinsa waa sadi minimizing myocardial damage midasi santi keeso preserving myocardial function akka bakka deebitu godhuufi preventing complication xaxaan biraa kan dhufne ittisu
جولينسا فارماكولوجيكال ثيرابي دوالين ور مايوكارديال انفاركشني كبن اتفاية دمنو غري هدو ولين كجل كبا ترومبولايتيك ورين ترومبوسيزم تشاب سي باس فور اكزامبل ستريبتوكينس غري هان ترومبولايتيك كلمة فادا انالجيسيك بيني كبا بيني سا سيفري وان تاتي مورفين سلفيتي فا ميبريدين ورين كنفا كبرا اي سي نبيتر فور اكزامبل كابتوبريل ورين كناس ولين إني أفرفادا أنتي ديسريتاميك دراك ورين دوالي الريتيميا داف فدتهم إساسا أنتي ديسريتاميك دراك ورين جام بيتا بلوكر كالشيوم شانل بلوكر ورين كنافو بيتا بلوكر أبو كالشيوم شانل بلوكر إني تيانو إستول سوفتينري ورين استولي لافيسا كغران كلاب تقولن بسوق كدايل nutritional management support and physical activity وان ياتا كورسو إذا خنا كركارو دافي سوتشي كاما كمين نقولوكو risk reduction by education individual or groups ركو إذا خنا ريسكي فاكتوري ورينج ني ز ريسكي سا سانكتيك ايسو نما كان برسي سودا نارسينج انك دياغنوسيس فور مايوكارديال انفاركشن ورينج بو نارسينج دياغنوسيس مال كجل كبا نم تجي بيني كبا بين ريليتد تو بور اوكسجين سبلاي تو مايوكارديا اوكسجين انغان مايوكارديا ميتي وان دا كوتين ريف نم تجي بيني كبا كبرى potential nursing diagnosis risk for impaired gas exchange gas exchange is a jiramu dente related to fluid overload from ventricular dysfunction left ventricle one if faida delegacy one if there fluid overloading umamu dandaya fluid overloading one umamu gas isa gas exchange isa impair tau dandaya especially left ventricle in dysfunction yo tade onne reddi be jechu di nichi yero onne reddi chi debu on yero sombara ti chi debu yero sombara ti chi debu pulmonary edema vid kanafi gas exchange impair kanafu كبرى risk for altered peripheral tissue perfusion tissue perfusion in فاجين يرجر تو جيجيرا موغا risk يرجرا related to cardiac output in وانغا تيكاتي فانجون دي رابسي وانغا تيكاتي from left ventricular dysfunction left ventricle one if دلگه تنجیر ریف هنگی دینی اونی رابسی تو تیس گبو خنافو هنگی دینی اونی رابسی تو یو گبوی یو گبوی فگینیر را هدو تا فگینیر را جدو سون برا دینی دا گبو نافو تیشون فگینیر را جدو سونی آلتر دی تاو دن دیا کبرا انزایتی انزایتی ریلیتر تو فیر اوب دیس چنکی گبا ریلیتر تو fear of this nursing diagnosis in tukoha kabira deficient knowledge about post myocardial infarction self care ege isa khana qaba mani boda tajajila dunfa ofi boda tangatti hankina obanno qaba namtiji nursing diagnosis in ke khan intervention in ke homal نعم تشريفو بيني كبان جنة ريليف بين قدوداف مال قوتاف وآفر قوت توك أكسجين أدمنستريشن بيني إنساس أكسجين دابا ميفي
التخوض جرتي وان تاتي باوكسجين ادمنستريشن مورفين اند ترومبولايتيك ادمنستريشن اس بريسكرايبد اكا اجيجامتي مورفين في ترومبولايتيك كينو في مونيتور فايتال ساين افري وان اب تو 2 اورز فيزيكال ريست ان بيد ويز باك ريستي اللي بيتي ونيرا متا خاتو سون كان اول كاي باك ريستي فيزيكالي ريستي كودو باب سيرين رتي نرسينج دياغنوسي تو كوفادا تيف كان لما فادا ريسكي فور امبيرد غاز اكسشينج غابن جيني سان هم بيسو داو انترفينشن ان كي خانا بريفينتينج امبيرد غاز اكسشينج غاز اكسشينج ان امبيرا كانتان اتسو مال غوتي regular and careful assessment of respiratory status ala respiratory sa amma chegodu kabira mal gota fi encourage deep breathing and coughing le serit kafu bete kufau ana borsita any bra frequent positioning amma position ji jiru da fi elevated of bed mata sereda ol qabu fi nursing diagnosis in toko anxiety kabaje anxiety related to fear of death so that war ranga ichenke tijiraje intervention in kemali anxiety san reduce guru akame reduce gota developing a trusting and a caring relationship with patient akaini si amam trusting develop si isa khane jitu tariro hariru isa khani jitu umu ko chinke gati kai sura akai ne ko wana ti jitu tana duga se hariru un te jin chimu ko di ensuring a quiet environment na nawa sani na nawa taskabawa akajira sam godu do kabira teaching relaxation technique akat ti jinke sanira rawaye isa kana barsi sura kabra using humor or fun bajo fatimte wanamo khofalchisa and assisting the patient to laugh akakhof tasisu yo khofle chingene rahoti kabra addressing the patient's spiritual need wantota amantida khani nife barbadu dehisura wanamantida khani ni barbadu san dehisu fi music therapy yo ha music barbadu ta music ay ni fedu rahayu fi reduce anxiety potential complication ma tru fudanda myocardial infarction or ring above toko acute pulmonary edema pulmonary edema fudanda heart failure cardiogenic shock cardiogenic shock in the food and there dyserythmia and cardiac arrest vitamin omega 2 you need to start with that cardiac arrest in the food and there kabra pericardial effusion and cardiac tamponade pericardial effusion jechuni e cardiomican garadu bati wanni close code jirusuni pericardium ja isa sankeisa tifeludi de tumachu dafi cardiac tamponade kuni makadu kubati kundu yerotam doba yonif wanta isa khan hagoge jurusan herti kana leera sadien sangara alatin kagoge juru pericardium janin isa khan inni kuni habala double layered jidusa feludi je emeli kurushan range shantamati yo fluidin bakasan keisa bayate pericardial effusion jani kabra myocardial rupture jichun myocardium insuni ohu